Ashamar kafuni akamultan dawoto TV harri odu walgala khana kabanni di anit jirra durar timmo odu hanga fotan sinittima. Hoji tololtu mayro gannati la miliar ka kalle yi thani fojin mana hareumsu hojja tamajira. Odu biyole satin minister mumme Dr. Abiy Ahmed mana harka kalle yi hoji tololtu matin nano awarreti haromsan tumurani mati kebelchisan. Odu biyalatin Talian odur Lampedusa ti lammile baqatani gara Europa ti ceuf donin imalaturan dibashan lubun bararamun ibsame khannen janu du hanga fo tagalgala khnati amodu takatakan Hoji tolol tu mayro gannatin lammile harka qalleyi tani foji man harom su hojje tamajira hojin man lammile harka qalleyi kunneni harom su irmanna lammile tin hojje tamatjira gabasni khamisikra lama yoti belen samo katanu tiyat Adde iyetin na itka bada jiratu wana hakim aradda kura saddeet yota tu. Manishe wana rati jige fangu magane rufu roba fi galanan walan su wal kabatur te. Mana jirinya kan harum so fumna kan inkamne adde iyetin na iti. Dae manishe walin shara ufatte anga ala bulutis aka gise fi. Huji tarol tu magana manike si farum sa mudde ma yadi jiru yoda gisu amanu filde akarakate dubbatim. Nura jige ti mujangkuni le asad dalate. Alumat chachu. Alamat alatnya ni le, mana ni sosok mana tu kaisa juru jige, ega mana ega jige boleh dah mas ala kan araf naik tu, syara goda ni ala kan arafatur re. Sebab apa macam kan ada ni sesuatu yang berbeza jadi mana nama si warada dake, orang kan ada gaya kono, akan mahu mana jaru jira jani, mahu mana jari biakai, mahu mana jara jadi tu mesti kisna goda betul, ina mana ni tu, ina mana ni jara jadi ina mana tu gumeh otari. Akuma adi yeti na yeti namoni biro rako kana keisa turan kanijiro ama kana dula uji tulotuma ganan manijirinya sani supamifi rako ama dura keisa turan irra hara galfatan kani mbroos nijirung isani zikamu tarako arka kaleji furu ratiti yifatan kana hala kanan galatifata nijirung Tiara tu tu re, ini ni setakat saya dada pada, nama urmini le daraga kesal leh waktu tu, ammo nama samun safiya dapat diri tu, tanah anak anak, bulcin si anak, itu galat Rabbia kanu fi, bulcin anak anak mifi, kasma kabinu ni angkit aku bisa dafi, ayatin, itu mana kanar rata, itu dalam ni kira jatuh. Bulcian anak dah hilang ke otto frote, cakap tanah arka saat itu fe, cire umat bahasa nanu hanojin, cire ni bahasa ni boleh intane cunu tiol lada. Akasit te rabaafne grupa kanar rabaaf bije, mana kanar bika namni dufe lalun dendi ni cju. Dikhayat tina katan orlu makanan rakusasha tikurama, macam yon jibbe ke sabi kote beranda nama galai cju. Abade berida wam berapa katokanar beranda galah tanafu asni nani cahati fi, ana nakim galata guda rabbi insan. Amalle galman insan agun. Kata tijara mefi akata khayat turu loga fatan, halan nama gadisisu, armo nama gambacis. Kanmafu, hawasni, mutumban, jolleng kairotis, amas jolle tak kajir, jolle tholol tumma jani, jolle tholol tumma sani saya duga la tuhfan. Jiji ramah jurus ni agar ni narke, ini agar rekan duga rep, mana let rati dan jarani, beka kuni khaynya mitilnya, kuma mana isani sarata nyara egal te angka, angka bulcati. Beka orang tak kasih orang ni mesti jung kapu. Pulcian segala macam galat tu fenur radie menulala marrakko kapdam mali mal tate. Ye naga fatah. Kalau satu pulcian ama waradah kanat tu madewa mohon khadat tu. Nama kan arke tu biar. Fen marrakko kapdam mali mal tu irat. Wan tak kalle wan tak irat le wan kan mal fakanat ya kanal le kan goda kanal le kan goda. Bujin torol tu ma barakana nama utar kalle yide garsan kamne fi kan mani cufti rati di kami rati ti ye fane uji catur ikan jalan mo pulcana kim kantan obo taufik Muhammadim aka obo taufik jalan ti jarsi mani rak kalle yu kuni karawa tu baje tamu tu mana sontane malaka garak arci kumat ibato kofi kumasadi tamati telmamu irmana umatan akarawa tehimum. Miskin akhir. Nama kesemua tu, yero dedara kacatur eh, khaman ni rezigeju. Gar-garu kanju karora kawan netur. Khanaf uji tholol tu makan kesete, uji kawan kesata ko, bikel tu dabu cerate, manaen kesemua tu mengudu teh, hawang teh. Khan ma nama isang gar-garu kawan khaman ni rezige tiasaju, gar-garu kawan ni, isang kane kinas abacudan, arada kuda terbat mana lah. Hirmana awasasin, begitu mutu masuk bazin,
mana biyya dah dine gudut buluketan halagaring jarre bayodik kate malakat yo yigire malakan malak arshiyohuma ibbafi saddetem ulbas hawas urman na wasabi chara jarre hawas sanif debarsine nama mana jarre sanif debarsine khanne jira kuni wanu so yiru chaunten wani tolol tuma ko wam ful durafile ful rabbititile ful durale tarkatanida hawje kana khanas hawas khanger ma kisudaf dalay negira baye hawas khanya wan kana ko da fudatan galatu ma chini barbal qabale akasmat aradda khuda sagaletis manaka jayba man digame onate jiru digudan gutit hala garidan buluketan jarre man ulalam debersini khanine fi jiracho nama man jarre sani khanaf uji tolol tuma rat khizmatu ammas uji wana kana manne supu kunkun kun itti fufee jiraachu. Kanaan dabalatti sadarkaa federaalitti seektaroonni mootummaa jiran qooda kana keessatti hirmaachaa akka jiran kan kaasan hubatoo fiki hojii walfakkaataan harka qalleeyyii cinaa dhaabbachuu kun cimee kan itti fufu ta'uus himanii jiru. Deeggarsa harkannee qaamota adda addaa irraa dhiyeessa isiniif dhiyeessina hojii humnaa isin gara keessaniin deeggaraa jennee amma paarlaamaanis mana lama nu eegalee jira manni samii sadarkaa xumuraa argee qorqoorroo dhooyinee jira. Misoomni magaalaa siis akkasumatti ministeera misooma magaalaa hojii wal ta'uudhaan mana tokko dheenya kan akkasumatti diinee jirra eegallee jira sanis kanaaf hojii tololtummaa irratti aanaa keenya keessa keessumattu lakkaan mootummaan kun nama manni irra diigame illee irra jaaraa kan jisan haala hawaasni keenya ergaa addaatti duratti mootummaa mana irra namarra jaaru nagarre mootummaa mana irra namarra jaaru mootummaa paartii badhaadhaan asii hoogganamu kan uummataa yaadu mootummaa kanaa kan jedhanii haala hawaasni keenya irraa hanga gammachuu harkaa jiru waan jiruuf foonna kanaan hojii tololtummaa eegala kanaas fuulduraa kan cimsinee itti fufnu ta'uusaa. Hojii tololtummaa gannaan manneen harka qalleeyyii suphuun kun sadarkaa naannootti xiyyeeffannoon itti kenname gaggeeffamaa jira. Hospitaalli ispeeshaalaayizdii yoo faana Afrikaa baatti hospitaala filatamaa gochuudhaaf hojjetamaa jiraachuu bulchiinsi hospitaalichaa beeksise. Waggoota sadan darbanitti hospitaalichi tajaajila kennaa ture fooyyeessuuf hojii hojjetamaa tureen akka biyyoolessaa sadarkaa lammaffaa argachuun isaa ni yaadatama. Gabaasni kan Hamzaa Yusuf bal'inni isaa mokkatti aanu dhiyaata. Hospitaalli ispeeshaalaayizdii yuunivarsiitii hiwwata faanaan waggoota baay'eef uummattoota baha Itoophiyaatiif tajaajila wal'aansaa laachaa ture. Hospitaalichi erga yuunivarsiitii Haroomayaa jala hoogganamuu jalqabe tajaajila fooyyee ta'ee hawaasaaf kan nuuf hojiilee garaagaraa hojjechaa kan ture yoo ta'u, waggoota sadii asitti tajaajila hospitaalichaa sadarkaa fooyyee irra dhaqqabsiisuuf hojii cimaa hojjetameen dorgommii sadarkaa biyyaatti gaggeeffame irratti sadarkaa lammaffaa argachuun kan badhaafame ta'u, hoogganaan hospitaala hiwwata faanaa Dr. Ibsaa Muusaa ejensii sabquunnamsii naannoo Hararii waliin turtii taasisaniin ibsanii jiru. Sadarkaa hospitaalaa kun sadarkaa inni keessa jiru waggaa kana osoo ta'e waggaa sadarkaa as dabala keessatti jijjiirama adda addaati kan gadhiisaa jiru. Maaliif kan bikka bu'eef uummata baay'ee Itoophiyaa kana guutuu keessaa hospitaalli guddaan isaa sadarkaa tajaajiloota waggaa irraa waggaatti qomee hawaasaa xiqqeessaa sochoosaa jira. Akka biyyaatti dorgommii keessaaf tajaajila qulqullinaa kennuudhaan hospitaalli keenya sadarkaa lammaffaa. Hospitaalota sadarkaa lammaffaa uummata lama keessatti beeyti jira. Sadiifuu raawwiin asirratti argamaa ture raawwiin gaa'etu jira jechuun maaliif tajaajila hawaasuma keessatti hojii gabaate waggaa sadi duru jiruu fi waggaa waggaadhaan komii uummataa asirratti deebisaa jira. Fakkeenyaaf waan uummanni karaa rifiraalii karaa fagoo deemaa tureef akkasitti hafuuf sabispeeshaalistoota adda addaatii fi akka biyyaattis waan babal'oo fakkeenyaaf amma waa'ee imarjensii baay'ee komii nuti qasaa turanii amma bal'aa akka biyyaatti sadarkaa lammaffaa jiru kan hawaasaaf badneetti tajaajila kanaa jiru sadiifuu raawwiin isaa akka biyyaattis jiru amma sadarkaa lammaffaatti madaalamee badhaasa fudhatee jira. Dr. Ibsaan akka ibsanitti waggoottan sadan irraa tajaajila hospitaalichaa sadarkaa fooyyaarra dhaqqabsiisuuf karoora garaagaraa baasuun hojiitti galanii komii yeroo yeroon hawaasa irraa isaan dhaqqabu furuun rogoota garaagaraatiin badhaasota garaagaraa argachaa kan turan yoo ta'u bara kanaas hospitaalota biyyatti 400 ol ta'an waliin dorgomuun sadarkaa lammaffaa argachuun badhaafamu ibsanitti jiru. Yeroo itti aanutti sadarkaa baha Afrikaatti hospitaala filatamaa ta'uuf karoorfachuun hojjechaa kan jiran ta'us ibsanii jiru. Asiteen irraan danaa gateenya karoorfannee turre gizuma karoorfannu nuti hospitaala caffee yookiin hospitaala yoo faanaa gizeennu akka naannoo Harariitti kana argee baatta osoo hin ta'in baay'ee Itoophiyaatiif mul'ata kan godhu jechuudha itti kaane sadiifu akka hojjenne kun gaadha jechuu osoo hin ta'in garuu hojii uummataa deebisaa jirra fuulduraaf akka baha Afrikaatti hospitaala guddisuudhaaf sochii bal'aa keessa jirra.
hospitalichi badafamu kan itti dandae hoji ijon hoji kindominan hojjetamila kanjan Dr. Ibsan hospitalichi zarka federalati zarka bordi fi zarka nannotti akkasumas hawaasa tajaajilama walin kindomina cima umun hoji hojjetin sadarka kana argate jirajan kunis hospitalichi sadarka biyati bekamti akka argatu taasisun dabbilen fayya bayen mutanno furachuf gara hospitalichatti dufa jiranjan tiap kendomina kharagu federal rakasi bordi rakasi ujuta rakasi hingga wasa tijuru kendomina kalau lekut di sini hospital nanu kena jiru lekut di sini ujuta curah di kampar dafamne dah berafne karakan angkat nama wani berafam atau wani berafamne toko farat tiap beris berafamne jira sertifikatis berafamne jira wancas berafamne jira beria milih lama hospital nanu kena jira ni toko fana beras kena makan asonde backup ini hospital ini akibat tikamu amma wanita sah gudar aju sarifa memutar nuraf Mustahil ni bayi ni segala macam jiran ni, lupa ti jiran ni. Mutton makan awal cuma, mutton nama ka biati kendaio, hospital cakap Hoji gari hojjetamin hospitali cekofo sontane nanun hararitis badafamte jirti kanjan Dr. Ibsan dabbilen kendomina fi hoji cema hojjechu dandenyan biyafis bua gudda nibusan jan. Fulurattis hoji cima hojjechun milkaina heddu galme sisuf kan karura kabantos ibsani jiru. Hospitali specialized university hiyotfanan wagga waggan namota kuma dipalama olif tajajila kanuf sadarkarinde sisurra gawu ibsani jiru. Deggar saraya iti sabiyyati fi mallimila magala harritti adem sifame godi charaya iti sabiyyati sagantan gali walitti kabu bulchinsi motumana no harri koppe setro guyaran trat umrame tijra gabasne kham bar mamadi balleni samoketti anudiyat Mata dure esatu yomi yu hala khaminu biyafnin dula jaun hawasni sportina norari sozochira yatisa biyadi garuf taisuni sani niada tamam. Ethiopia bararuf nin dula sagantan jos daraka biyole satir gama kabate milkesuf hawasni sportina nukhrari hagaya sagalirra hanga dida miseddi sagantale sporti gara gara gage suratir kamam. Kuyaratis magala akhrarati demsi milara yatisa biyadi garuf gage famejram. Saganta demsa milara yatisa Sabiyyati garuf taasifa me khanarati ityanan hoggona wajra party badadina nukhrari obbo Abdulakim Umar akke dubbataneti hawasni sportina necha rayyati sabiyyati garuf saganta waletti qaburati degar safi sochin taise khandin kisi famutaw ibsun nagenya fi taskabbi biyati halawarate fintanga fintati ergama nagenya khabachi subiyati jalqabame galma akka gof gen hawasni sportistota olana to yadachisan Hawasni undinu khaysattu dargaggonni ofisa maati safina noisa ofi gannun akke egufi hordofi cima taisu akke rajratan ibsun yero khametu yaminsa biya yero gafatameti ko pauton akke rajratu khankasanimmo bulchan bulchinsa ana badir obbo Abdulakim Ahmadim. Raya tisa biyadu la birmaduma biyati khabachisi sufga gaysa jaru de garsar bachisi unta taisu fi dabaratanimo liga arjo mufiya kasuma suzochile gara gara irati hirmachun gien derga gota olana to khan ibsanimo itigafatama wajra ligi derga gota obbo sharif mumedu batani jaran. Wajra ligi derga gota ti hojra wachistun adyesetra bahar game isanitin de garsi gota raya tisa biyati ifta sifa mukhaisati ligi derga gota fi ligi dubar tota hojile gara gara hoja chura tikhanar kaman to ibsun derga goni dulaf de mufille khan kopan tora desan. Rirade garsa rayyati sabiyyatif milan taasifa me khanirati darga gon rayyati sabiyyatif ligar jomu fi yamin sabiyya gara gara rati khanir matan tawad desani jiran. Tumura saganta de garsa gota rayyati sabiyyatif oletti kabu khanirati wajralen sektaralina nicha khayzati arkaman khanirati ramatan ogato kasumatils analen nicha khayzati arkaman Komisyen Sportina Nichajalati Khan Arkaman, Sportis Tony Marshall RTV, Durgom Tony Baskileti Saganticha Midaksani Jiran. Ega dawutota kenya khabajamu odungal gala khana folik kindifan. Ede ane khanu fakkatiti odu wajjina nafandima madintre. Wanu dawutanif galatoma kopili kenya khani nafani wajjina mo turti gari.